الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota kitaaba Uswaa lilcaalamiin waa'ee seenaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam sani halaalaa jirru irra jabaa ilmii islaamaa keeysaa bakka jabduu hujii fi hujumaata wajji wal qabatu, jecha nabii keenyaatii fi sallallahu alaihi wasallam hujii isaanii bakka isin itti hujitti hiikamtu jechuudha. التطبيق العملي لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم bakka hedduu barbaachiftuuti. Keessaa'u nama waa barsiisu, nama da'awaa godhu, nama hawaasa hoogganu, namoota kanaaf akka waajibaati yoo jedhan soban ta'u. Ilmi taariikaa islaamummaan hedduu itti xiyyeeffatte, seenaa nabiitis ta'ee sallallahu alaihi wasallam, seenaa sahaabotaa ka taabiciyyoota, atbaa'u taabiciin, ilaa imaamman afran bira dabree Bukaarii, Muslim, warri kun namni seenan isaan galmaawin tokkollee hin jiru. Tun immoo hiikaa Qur'aana fi hadiisaa, siiran Nabi Muhammad akkasi sallallahu alaihi wasallam. Haala isaanii ilaalaa turre, haala isaaniirraa hamma tokko. Kitaaba hedduu barreessee beeka. Ashamaa'ilu Muhammadiyyaa jira, haa waa'uma haalumaa fi amala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, maqaanuu akkasuma Ashamaa'ilu Muhammadiyyaa hamma nagaya. Kuni bakkuma ijoo takka keessaa fuudhe hamma tokko jechuu, haalaa fi amala nabii keenya irraa sallallahu alaihi wasallam hanga tokko irraa fuudhee as kaa'e. Wanni kun yoo Rabbi fedhe miftaaha, qulfii ittiin siiraa ittiin qorannu, siiraa ittiin dubbifnu nuu taha jechuudha. Qulfii san nuu taha yoo Rabbi fedhe inshaallah. Jaynummaa nabiin laalla. المبحث السادس، شجاعته صلى الله عليه وسلم. Jaynummaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. كان أشجع الناس janiin sahaabaan hoggaa irraa haasawa. كان أشجع الناس janiin. لقد ربى القرآن الكريم المؤمنين على الشجاعة. Qur'aanni ni leenjise warra isatti amanu, jaynumma irratti leenjise, barsiisee jaynumma irra leenjise. فكانت آياته، آيات القرآن، المنبع الذي شربت منه الأمة، madda ummanni irraa dhuge، معنى وقيمة الشجاعة، hiikaa fi gatii jaynummaan qabu warri Qur'aanatti amanu Qur'aana irraayii dhuge, achirraayii waraabbate jechuudha. فقال الله سبحانه وتعالى مخاطبا الأمة، ربي يقا أمة دبسو أكنجي أفار رسول الرد صلى الله عليه وسلم ورسولها: فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. قال ربي خيستي هادولو warri jiruu duniyaadhaa aakhiraadhaan bitatan jechuudha. Warri jiruu duniyaa aakhiraan bitatan jechu. Jiruu arra irra jirtu tana jiruu duniyaa tanaan aakhiraa bitatan jechu. Warri kun diin isarraa deebisuudhaaf, diin nassaruudhaaf haa duulanii je'ee barsiisa godhe. Waman yuqaatil fi sabiilillaah, namni karaa Rabbii keessa duulu diin nassaruudhaaf, kalimaa Rabbii ol taasisuudhaaf, litakuuna kalimatullaahi hiya al-ulyaa, fayuqtal, ajjeefame. Dubbiin wahuma lamare, takkaa du'u takkaa ajjeesu. Ajjeefame ow yaglib yoo'aa'uu injifate garayyuttu, fasawfa nu'tiihi ajran aziimaa, mindaa guddaa kenninaaf jedhe. Injifatamus injifatus, du'us ajjeesus. وحياة النبي صلى الله عليه وسلم، jiruun nabii keenya القولية ta jechaatii fi والعملية ta hujilleen، كانت نموذجا عاليا، fakkii olaanaa ta'e، في الشجاعة، jaynummaa keessatti. Haasawni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, hujiin isaanii ilma namaatiif fakkeenya ol aanaadha في الشجاعة، jaynummaa keessatti jechuudha. Akkana barsiisan. فعند التأمل في سيرته، yoo xiinxalle seenaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam xiinxalle، نجده، ni agarra nabii keenya sallallahu alaihi wasallam، يتعامل مع كل المواقف، ejjannoo isatti dhufte hunda wajji akkatti hojjatu beeka، والمصاعب، balaa isa mudatte hunda jaynummaan akkatti wal'aanu beeka nabii sallallahu alaihi wasallam. Rakkoo fedhe keessa cabsee akka itti bahu jechuudha. Rakkoo dhufte san akka itti wal'aanu jaynummaa akkasii qaba. بقلب ثابت، ilaal, qalbii raggaatuu taate، وإيمان راسخ، iimaana cimaa tahe، وشجاعة، jaynummaa نادرة، jaynummaan akkasii hin jirre, jaynummaan akkasii hin jirreen keessaa baa nabiin. Kana agarra hoggaa siiraa kana laalle, waan isaan mudate. Seenaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wayta gaqqabnee laallee kana agarra. لذلك خاطبه الله، tanaafuu Rabbiin isatti dubbate، قائلا فقاتل في سبيل الله، duuli karaa Rabbii keessatti، لا تكلف إلا نفسك، lubbuu tee malee namni biroo ka dirqisiif yoo si wajji dirqamu hin jiru، وحرض المؤمنين على القتال. Itti haasawe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وقد كانت هذه الشجاعة خلقا فطريا، jaynummaan tun nabii keenyaaf uumaadha. Hedduun haala isaanii kennaa Rabbiiti, wajjuma dhalatan, uumaadha. Haalli ni hojjetamas jedha. Uumaadha moo haalli bareedaa fi fokkataan kun uumaadha moo uumama moo waan namni hojjetee argatu jedhanii hogga laalan, haalli hammeenyi yoo haalli tolinni kun muktasabi moo akkanuma akkanaami, waanuma Rabbiin nama badhaasu moo waan namni hojjetee irra dalagee irra leenjifamee argatuu danda'u? Haalli irra guddaan isaa kennaa Rabbiiti, ammoo muktasab, ni dalagamallee, irra dalaguu ta'a. Haala fokkataa ofirraa deemsisuudhaaf irra qabsaa'uu danda'a gabrichi tokko. Kanuma kanaami, haala fokkataa dhiisuudhaaf, haala bareedan fakkeeffamuudhaaf irra dalagee irra leenjifamee haala san argachuu ni danda'a. Ammoo kennaa Rabbiin namaa kennirra wanni jabduu hin jirtu. Galee amma haalli tolinni haalaa ni oomishamalleedha. Akkuma kana haalli hamalleen ni oomishama. Kanaaf nama jaalalloo godhattan laalaa, nama saahibdan laalaa wanni jedhamuuf kanaaf. Namni nama haalli isaa gad bu'aa ta'e wajji deemu gaduma bu'aa deema. Shakkii takka malee. Guyyaa tokko karaa inni hin beeyne, karaa hin beeyneen bu'aa beeka. Silaa beekellee wayya ture. Osuma xiqqo xiqqoon deemu deemu kanuma achi gahe of arga. Haalli bareedan ammoo ol nama fuudha. Nama haala bareedaa qabu saahibuun ol nama fuuti. Jayna saahibuun jayna nama gooti. Godhullee dadhabdu jayna si fakkeessiti. Bara kiraam tashabbahu wa in lam takuunuu mislahum fa inna tashabbuha bil kiraami falaahu. Tuma fafakkaatuun oolluma kana deddeemuun waan tokko. Tanaaf Luqmaan, Yaa ilma kiyya! Nama sii gadii hin saahibin. Namni sii gadii gad si buusa. Nama sii olii saahibi, namni sii olii ol si fuudha jedhe. Agartanii haalli kun haalaa amala wanni jedhan ni oomishamalleedha. Leenjiidhaan, tarbiyaadhaan, itti dalaguudhaan, mumaarasaa waan jedhan hojjatuudhaan haalli sun sii siranee xabi'aa sii taya jechuudha. Hoggaan inni irra bareedu immoo kennaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa namaa kenne irratti yoggaa leenjii fi waan jiru hunda argatte hogga san irra barakaa taya. Agartanii Ibnul Jawziin akki jiru haala waa afur immoo shan haala hamaan na keessa ture jedhe. Haala san ufirraa deemsisuuf halkanii guyyaa gaafan hirriiba dhabuun qaba je halkan dur. Afur narraa deeme, tokko ammallee waa xiqqoon natti hafee jedhe. Ee miskiina laa. Namni dhukkubsadhee beekuuf duraanuu nama fayyaa ta'uu qaba duuba. Kanuma kanaaf dhukkubsadhuma beekuun nama fayyaa qabuutu dhukkubsatee beeka. Namni durumaanuu dhukkubsataadha. An fayyaa dhabee hin beeku. Osoo haalli keenya kun bakkiti nagayaa silaa jiraatte, hoggaa haalli hin taane dhufee nurratti seene dhukkubsannee beeyna jechuudha. Dhukkubsannee beeynee akka itti wal'aannu goona. Haala shanan san itti qabsaawee, haala shanan sanillee hin himne inni, haala shan hamaan qaba turee jedhe. Haala san ofirraa oofuuf itti qabsaawee, itti qabsaawee gaafan halkan hirriiba itti dhabuun qaba jedhe. Afur narraa deemee jedhe. Tokko ammallee waa xiqqoo anuma jiraa jedhe. Akkasii bara. Uf tolchuudhaaf tattaaffii godha namni. Qad aflaha man tazakkaa. Yeroo garii man zakkaahaa. Kana wakanaame waqad khaaba man dassaahaa. Tazkiyatu nafsi waan jedhan. Nuti ruuhii ni irraanfannee beeka. Leenjii ruuhii waan jedhan. Maaltu nu irraanfachiisne beekta? Namni hedduu ruuhii irratti dalagaa ture bara. Qalbii irratti. Ruuhii irratti dalagaa ture. Nuti immoo ni irraanfanne. Ta warra suufiyyootaa seeneetti miskiina wallahi. Yeroo garii odoo hin beekne waa dhawanii booda fala itti karaa deebitu dhabda. Hedduu suufiyyoonni dur sun kadhama qabu mutasawwifaami, amma mutasawwifaadha namni dur. Mutasawwif jechuun ka fafakkaatu, ka ufiin damiin jechuudha. Kanuma kanaami ufiin damiin jechuudha. Ka uf suufiyyoomsu jechu malee hin qabu haqiiqatti waan san. Laakiin warri dur, warri zuhdii, warri ibaadaa dur warri turan qabsoon isaanii halkanii guyyaa ruuhii isaanii wajjin. Tolina qulqullina ruuhiiti. Nuti amma waan daliilaa sheenaan qabnu. Waan riwaayaa sheenaan qabnu. Ol dhaabbannee waa himuu sheenaan qabnu. Si galee as qabsoo keessa numa dagatame yoo jedhan, wanni kun galmuma teenya keessa hin jiru yoo jedhan ni mala, nama Rabbi raafata godhee malee. Khalaas, eega takka warra hadiisaa taatee hadiisa qara'a. Eega takka warra toohidaa taatee kitaabu toohidiif usulu silaasaa qara'a. Kanuma kalaami. Eega warra tafsiiraa taatee tafsiira qara'a. Khalaas, ati warra Rabbiin akka feete siin jee akkasiin nama fudhatuu jira. Mana abjuu abjuudha. Qad aflaha man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Ruuhiin wanni akkasitti hamaan jiru. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam kennaa Rabbi kennee fi Ammoo qaceelfamni Qur'aanarraa argatan, qaceelfamni Qur'aanni isaaniif kennu, ajajni Qur'aanni isaan ajaju jabinaa fi cimina isaaniif ta'e Nabiif sallallahu alaihi wasallam. وقد كانت هذه الشجاعة jaynummaan خلقا فطريا haala uumaa tokko مزروعا ka habaqaalame yookaa facaafame akka shanyitti في قلبه qalbii Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam منذ نشأته الأولى gaafuma dura guddina isaa san ture. Gaafuma guddina isaa san, gaafuma joollummaa isaa san akka waan qalbii isa kanatti haalli bareedaan kun, jaynummaan tun habaqaalamtee akkasi Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. فها هو ذا laala Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam يشارك أعمامه adeerransatti sharrakee, ammasii galee adeeransatti sharrakee في حرب الفجار. حرب الفجار jedhanii lolli jabaan tokko Qureeshii keessa jira, Araba keessa, akka lola Calanqoo jechuudha. Kanuma kanaa Calanqoo namni hin beekne bar amma garaa gabbuunan dubbatuu beeknan Calanqoo numa beeka. Bar dubbii Rabbiitii beeku. Kitaaba garaa isutti naa jiru. Waa seenallee ittiin garaa gabbuunan odoo eega amma siidaa ijaaraniini odoo wanni takka hin jirreewu Calanqoo numa beeka namni sana. Waan si ajaa'ibu. Sigalee harbii akkasii qaba Arabni, حرب الفجار jedhanii. حرب الفجار maa jedhanii. Baatii أشهر الحرم keessa Arabni wal dhawe. Baatii silaa loluun keessatti dhoorkaadha. Baatii silaa kabajamtuu san keessatti Arabni أشهر الحرم tana keessatti wal lolan. Booda maal jedhan? قد فجرنا jedhan. خلاص jallanne, dogoggorree jirra, daangaa cabsinee, حرب الفجار jedhanii jechuudha. Yeroo kanaaf حرب الفجار jedhan. Harbii beekamtuudha Araba keessatti. Nabiin sallallahu alaihi wasallam adeerransaa wajji lole وهو لم يبلغ 15 من عمره, amata 15 hin geenye yeroo san Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo adeerransaa wajji salfii seenee lole san ama 15 hin geenye jedha. Masi galee ama 15 hin geenye. Ijoollee ama 15 ilaali mee ala kanaati. Ijoollee ama 15 ilaali. Ijoollee ama 15 ta magaalaa tana laali, maal dalagaa jirti. كما أنه صلى الله عليه وسلم akkuma nabiin keenya كان يعتكف وحده kophaasaa taa'a niyyaa ibadatin في غار حراء gaara Hiraa'a keessa وسط الصحراء gammoojjii san keessa. Bakki sun abbummaan fedhe namuma dhugaan jayna yoo ta'e malee namni gandarra sanirraa bahee goda jinnii keessa seenee taa'u yoo nama qalbiin fayyaa hin qabne taate malee, yoo waa dhiiruma dhugaan jaynaa yoo ta'e malee hin jiru. Qatama naannaa ni ta'u nuti bara waggaa bakka qabrootaa dabarru, warra qaamni shur jechaa bira dabarru, bara qabruma tana bira dabarru sodaa kana hoogganaa akkasitti jiru. Sodaa nutti naqan, bakka daaraatti naqan, bakka qushaashaatti haran, jinni jira jedhanii hogga halkan nu erganis, hogga bakka san geenye qaamni kama nu qabbanaa'u. Waan kanaaf beeku nama waan naman naqaa beeku, waa namaatu waa sin naqan. Gammoojjii san keessa gaara Hiraa'a. Gaara Hiraa'a ammumaa magaalaan Makkaa bal'atte kana magaalaan dhuftee raaree keessa bakka oliin dura oliin bayan raaree isa lafa xiqqoo isa jalaa takka lagaa tan magaalaan laga kana dhuftee jirti. Amma magaalaan bakka san numa jirti. Ammoo gaarri sun gubbaan ammaa abbaa fedhetti dhaabbata. Edaa fayyaa qabdu, abbaan fedhe dhaabbata. Jaynummaa qaban Nabiin sallallahu alaihi wasallam. لذلك لم يكن غريبا waa miti أن تظهر الشجاعة jaynummaan mul'atuun في كل لمحة من لمحات حياته mil'uu libsuu jiruu Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jaynummaan. Mul'achaa deemuun waan nama ajaa'ibsiisu hin qabu. Ba'da bi'satihi, eega ergamaniya. Durumaa'uu qaban waan kana. Joollummaa'uu wajji guddatan. Kanaaf hoggaa eega ergamanii hujii takka takkaa hujii isaanii hojjatan isaan hojjatan keessatti yeroo yerootti jaynummaan isaanirraa mul'atuun waan nama ajaa'ibsiisu hin qabu. Walam yakun haadhaa kalaaman nadariyyan, wanni amma haasoynu kun, jaynummaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarraa haasoynu tun, waan namni falaasamaa miti. Waan namni akkanumatti falassafuu miti. Sii galee? Amma kalaama nadarii, kalaama laalchaa tokko ka ma'anaa hin qabne ijumaan laalanii miti. Akkasii miti. Duuna tatbiiqiin, odoo hujitti hin hiine. Waanuma akka qara'ameetuma hafu odoo hujitti hin hiikamne sanii miti. Bal maarasa rasuulu sallallahu alaihi wasallam, nabiin ni hojjete jaynummaa tana. Mumaarasaa godhu jechuun itti irra deddeebi'ee hojjetuu jechuudha. Irra deddeebi'ee hojjete. Karuma kanaa miti. Leenjifamillee. Duuna taraddudiin, osoo uf duuba hin deebi'in jechuudha. Wanni takka ta isa bubbuttu, dhiiroo akkam goona, dhiiroo akkam jechuu, odoo qalbiin isaanii laman tahin, ow jubniin, luynummaa takkaan malee, ow khawariin, daciifummaa yoo laafina tokko malee, nabiin hujitti hiike jaynummaa jiruu isaa keessatti. Waan akkanuma haasawaniimi, qilleensumarratti haasawanii, waan hujiin qabatamaan isaan lafarratti garsiisan. Fanajiduhu sallallahu alaihi wasallam, ni agarra nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, fi awwali ayyaami da'watihi, gaafa jalqaba dura da'waa isaanii san, yuwaajihu lmushrikiina, mushriktoona afoo dhaabbata, bi'amrin tunkiruhu cuquuluhum, waan aqliin isaanii jibbitu, waan qalbiin isaanii hin fudhanneeni isaan dura dhaabbata. Walaa tudrikuhu, waan aqliin isaanii hin dhaqqabne ammas, fi awwali amri, yeroo duraa sanitti jechuudha. Waan amriin isaanii hin dhaqqabne, aqliin isaanii itti hin dhaqqabne. Bi'amrin tunkiruhu cuquuluhum walaa tudrikuhu fi awwali amri tasawwuraatuhum. Yeroo duratti ilaalchi isaanii waan itti dhaqqabuu hin dandeenye jechuudha. Gabbaramaan Allaha tokkicha, wanni Rabbii achitti gabbaran hundi baaxila jechuu tanaan hoggaa ka'ee nabiin Qureeshii dura dhaabbate, dura aqliin isaanii fuudhuu didde waan kana. Aja'ala al-aalihata ilaahan waahidan. Amma tun baasa kun. Akkamitti aawoo dila san, taabota dila san tokkotti deebise? A ilaahu waahidun yakfi lishaami wal yaman. Ee miskiina Qureeshii. Masii galee. Dila kanaa yaabbannee yaammannee rakkoon teenya furmaata dhabde. Kana hogganaami. Dubbii qaceelloon laali. Dila kana yaammannee rakkoon teenya ilaa ammattuu furmaata dhabde, tokkichaatu Shaamii fi Yaman gahaa jaan jeeban. Akkamitti tokko yaame Shaamii fi? A ilaahu waahidun yakfii lishaami wal Yaman. Dila kana odoo itti waywaannu haajan teenya furmaata dhabde ilaa ammaati. Waa baasa fidee namtichi. Aja'ala al-aalihata ilaahan waahidan. Amma tun ajaa'ibaa beeku. Aqliin Qureeshii hin fuutu yeroo san waan kana. Tanaani dura dhaabbate nabiin ol ka'ee sallallahu alaihi wasallam. Ambiyaan hundi jayna jan xabi'umaa hundi. Luynummaan xabi'a ambiyaatiin. Kanuma kanaan luynummaan xabi'a ambiyaatiin. Ambiyaa nama jayna godhe Rabbiin, Nabi Muhammad qofaan sallallahu alaihi wasallam. Jaynummaa isaanii hujuma isaanii keessa sii gala. Akka isaan itti hawaasa san dura dhaabbatan, akka isaan itti qabsaawan, sagantaa ittiin dhufan fudhachiisuudhaaf wareegama isaan kafalan, hanga garii isaanirraa ka ibidda gubate, akka Nabi Ibrahim fa alayhi salaam, ka biyyarraa ari'ame, akka Nabi Muhammad fa sallallahu alaihi wasallam, ka qalamee seeyfi murame, akka Zakariyaa fi Yahyaa, dhiira tana jayna ambiyaan kun akkasi beeka. Sheeknilleen jaynaa gaarii beeka. Numa dhabne malee. Akkana akkana. Sheekni sodaataan laa yugnii min juu. Laa yusminu walaa yugnii min juu. Laa yusminu walaa yugnii. Jaarsi tokko biyya takkatti zabana Haile Sillaaseen nama wali qabee gaafii wahii gaafate. Sheekotiin dubbiin sheekotii laalchifte. Sheekotiin cal jette. Jaarsi biyyaa ol ka'ee ah amantiin Islaamaa tun numa miidhamte kaan isiin qara'in jedhe. Jaarsa jaynaa beeku. Kitaaban beeku dhiira immoo. Way amantiin Islaamaa numa miidhamte jedhe kaan isiin qara'in jedhe. Kanuma kanama isii galee. Jaarsan naa hime beekatiin biyya himuu dide. Numa miidhamte kaan isiin qara'in. Kanuma kanaaf. Yaa fi mashaakila hedduu jira hayaata keessa. Waan namni laafaan amna ba'uu miti. Waan namni laafaan waan kana qabee amnaan ba'uu miti. Dubbiin dubbii jabduudha. Xilaanni ruuhiidha nama waan isiin jaalatturraa isii dhoorku. Ni beekta xilaata ruuhii? Xilaanni ruuhiidha nama isii fi waan isiin jaalattu jidduu seene xilaanni isiidhaa sani. Ati bakki ati dalaydu achitu. Bakka khaxaraa san dalayda. Ruuhii waan isiin jaalatturraa dhoorkita. Izan xilaata jechuudha. Akkasii uf beeku. Akkamiin namni laafaan namni du'aan waan akkana fakkaatu kana keessaa waan ba'atee deemuun kana odoo guyyaa tokko hin laafne, odoo hin dadhabne, odoo takkaa kaayoo sarraan gorre waan kana ceesisa waan jabaata. Akkas turan sallallahu alaihi wasallam. Ummata kana dura dhaabbatee waan aqliin isaanii fuune qeebaluu hin dandeenye yeroo duraa sanii kanaan dura dhaabbata. ولم يمنعه من الجهر بالدعوة الخوف ونولا أججم ربي تنديماف مالي دعوة دري باسرة صداني سندور كندو رب سبحانه وتعالى فاصدع بما تؤمر وقجي نبي قال سفرت بيتهم إيجابا صداتك كمالي للبي أما تسدي حساسي ترت دعوة سرية جنين. أما السدي نبي كين إرجمني صلى الله عليه وسلم يا مني أما تسدي لفجلان تريدوما والبيان دبتهم لأنه نملك إبل الجرو لفجلان نموت نبي تبهات صلى الله عليه وسلم صاحب مان ماتم مان فيرم مان نموت اتبهات لفجلا أوفني أما السدي كيستي dhiira jahaatama akka sibiila argatan Abi Bakrii fi asharatul mubasharaan karaa lakkaa'amu dhiira akka sibiilaa jahaatama. Achi booda maaltu dhufe? Fasda bimaa tu'maru jechuun dhufe. Bakka walgahittis, bakka cidhattis, bakka du'attis, bakka bunattis, bakka jimattis kolkoloo jimaa maaltu jiraame? Bakkuma nama waliif fiddu jechuudha. Karoo karaabe. Fasda'iin akkasii barbaadaan. Fasdaa jechuun maal akkasii bar raaree keessa dhaabbadhu lallabii fi bar miskiina. Raaree keessa yoo ta'e ani gaara kanarratti ol ba'ee lallabaan ol waanuu mal xiqqii qaba kun. Fasdaa jechuun namatti haatiroo bakka namni itti waliin dhufu hundan oliin dhaabbadhu itti himi dirree baasi jechuudha. Ilaa yoom qaqqabdee yuuftaami ol qabii dubbadhu jechuudha dhufe amma. Kanuma kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam takkaa sodaa jecha haqa namatti himuu sodaateen hin beeku. أقرتي لا ولم يمنعه من الجهر بالدعوة الخوف من مواجهتهم جرحنا نعفو أبد نما خنا والأفان أبد نجئ تكاسدات به النبي صلى الله عليه وسلم فضرب بذلك نتاسس نبي كنان لأمته أمة ساتب أروع الأمثلة إر عجائب فكيدا تاسس في الجهر بالحق حق دري باسو خيست أمام أهل الباطل ورد أراد ورد حق أديسو خيست نبي كينيا فكينيا عليه الصلاة والسلام أمة ساتب وإن تحزبوا ضد الحق هم في اللي هاول قرميسن هاول جارن اللي حق أفود أبتني حق أفود أبتشوف وللي جارني والقرميسن اللي أكنمني حق أدرى أبتي دبتون سودان وجندوا لحربه ها إفراد ورانا اللي ها جارتني إسال لولو كلما في وسعهم وان دندان ربعي بن عامر جاني جار سورة جنبوجي. Marxoo hidhatu. Biyya Faaris mootii fuula dura dhaqe. Kophee firaasha mootii ban namni yogga bira dhaabbatu ruku'a godhu akkana dhaabbatu. Ruku'a sami Allaan qabu. Ta'ziiman lahu kabajaaf kabajaa mootichaatiif ruku'a sami Allaan qabne akka ruku'a godhu. Keessummicha tokko si dubbisaa jedhaniin. Keessummicha. Mooticha jaarsa warra gammoojjii ka uleetti kophee diree deemu. Ee miskiina wallahi. Takkaa hadaaraa waan jedhan qorqorroo argee hin beeku. Ee miskiina wallahi. Hadaaraa biyya beeta mangistii biyya Kisraa seenaa namtichi gaala fi re'ee tiisa bar takkaa mana akkanaatu hin garree. Sijaajaa afata kana misiraa can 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 godhaa dhufee fuula dura dhaabbate namtichi. Kophee ofirraa baasu jedhanii dadhabanii bara achitti. Abbaa fedheef mataa gadi hin qabatu jaarsa Arabaa gammoojjii horsiisee bulaa. Maaltu biyya tana isin fide jeen namtichi. Maaltu isin fide biyya tana? Nuti Araba ka daabboo quufinitti beeyna. Kanuma kanaami warra takkaa beeltinuu irraan bayin sanitti isin beeyna. Maaltu biyya tana isin fide? Qamadii wahii barbaada deemtan moo? Kanuma kanaami. Yaa akhi ji'naa linukhrija al-ibaada min ibaadati al-ibaad ilaa ibaadati rabbil ibaad. ومن جور الدنيا إلى سعة الآخرة ومن جور الملوك إلى عدل الإسلام. جارس نتي قبروت ربي نما قبروا قم ربي قبروا في باسو ركو دنيا را قم بلو آخرة باسو ظلمي في ميتا قبرون فتا جلا gara raaree islaamatti baasuuf dhufnee jeeba. Hadafa qaba, kaayoo qaba jaarsa. Masi galee biyya san dhufee jaarsi tokkichi biyya namaa dhufee jaarsi tokkichi oguu akkana jaarsi baasuuf fakkaata. Maali warri kanaa? Warri kun warra luynummaa qara'ee miti. Hin dhageenye luynummaa. Abdallaa ibn Huzaafaa mootiin Nasaaraa sun Abdallaa ibn Huzaafaa gaafa booji'e. Aboo sahaaba Muhammad kun jajjaba jedhaniituma himanii takkaa ijaan hin agarre nama tokko immoo yoo Rabbi duula kana keessatti nama tokko isin harka fide hin ajjeesinaa jiraa naa fidaa jedhu. Jarra biqa jallatti waan Rabbi nama mudu beekan dhiira dhala qofaatu hin mudanne jedhan dhiira. Dayiinsa qofa san Rabbii sirraa oolche. Wanni dayiinsa malee jiru hundi sitti dhufti duuba. Akkasin beek. Takka ammoo dhiiruma ta'uu dhabuudha. Akkanuma kanaan ee miskiina. Akkam jedhu? Ee miskiina wallah. Abdallaa ibnu Huzaafaatu booji'ame. Rabbiin nu sattaruu jecha dhiira jabduu boojisiise. Fidanii achii hidhanii kafarii jedhanii itti koflaa wayii isaa qabu. Ni sossoban, duniyaan sossoban. Aboo mootummaa tiyya wal qixatin sii qooda, intala tiyyan si fuusisa, biyya tana wajji bulchina. Rabbii jee kafare a'a. Odoo waan dachiin irratti uumamte na kennite amantii kiyya hin jijjiiru. Afaan itti wallaalanii sodaachisu deebi'an. Rasaasa miila jala xiyya darban, gamana darban, gamas darban. Namtichi hin dhaga'u, dhagaa gurraacha. Barmeela zeetan danfifame. Barmeela diima ibidda diimatee akkana fakkaatu. Barmeelli guutuun qaamni isaa. Fuula isaa duratti nama lama ka hidhaa jiru. Ka isa wajji booji'an. Nama lama fidanii barmeela kana keessa darbanii daqiiquma keessa gasseenetti lafee adii ta'e qaamni. Walla afaan seen keemikaala yoo ta'e malee wanni hidhaan. Daqiiquma keessa gabbu'etti lafee adiin qofti hafte. Kafarii jedhanii akkana si goonaan. Ni booyee jedhan oga jara sana arga. Ni booyee jedhanii bira fidan ni booyee wayyaawee fakkaataa ni booyee jedhanii laafee fakkaata jedhanii bira fidan. Hayyee odeessi jee. Deebita moo deebitu jennaan. Bahara san hin jiru namtichi. Duuba maa booche weylak je'eeni balaa sitti haa buusu maaliif boocha duuba jee. Wanni hin booyeef. Akka jara ibidda darbitan sanii yoo na darbitan, lubbuun tiyya tun takkittuma. Takkittiin tun hogguma san baati. Silaa lubbuun tun 100 naa taatee wal duraa fi duuba akkasii itti darbanii cilooytee Rabbii jecha saniin yaadee booye jeen. Aboo maal jette? Akkasii yaade. Wallaahi namni jaynii waan ajjeefamuu jedhanii bar jaynii. Afaan hogga itti wallaale ol qabee gad qabee Rabbiin subhaanallah ajjeesullee quudhuu dadhabe. Egaa Rabbiitu qalbii namaa harkaa qaba bar. Ajjeesullee dadhabe. Haya akki gootu gaa gadin si dhiisa mataa na dhungadhu jeen. Shoof laal amma dubbiin gad bu'aa dhuftee beekan. Gadin si dhiisa mataa na dhungadhuu jeen. Ana qofaami booji'amtoota Islaamaa ka si bira jiru san yoo gad dhiifte isaanii jecha sin dhungadhu. Siif hin dhiisaa jeen. Ni dhungate. Jara hunda hidhaa yaasee. Akkana moo kanaaf lubbuu fi ni beeka akka lubbuun ta'in namtichi beekee jira ofiifuu. Obboleeyyan isaa san hidhaa baasu Umar bin Khaxxaab bira hoggaa dhufan. Haqqun alaa kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdallah ibn Huzaafa wa ana awwalu man yuqabbilu jedhe. Warri galee Umar lafaa fiigee asirra dhungate. Jayna moo luyna jarri kun? Kam kana? Jayna sibiila Nabi Muhammadii qaraasise sallallahu alaihi wasallam leenjii isaati. Watatajallaa shajaa'atuhu jaynummaan Nabii keenyaa ni mul'atte. Fi mawaaqifa adiidaa bakka hedduutti mul'atte. Namni seenaa qara'u, namni seenaa maal hadiisuma qara'u. Namni hadiisuma qara'u kana itti himuun barbaachisu. Ejjannoo Nabii keenyaa waan isiin fakkaatu jaynummaa isaa. Min ahammihaa irra jabduun ejjannoo Nabii keenyaa ta jaynummaadhaa sallallahu alaihi wasallam i'tiraaduhu ala zulmi zulmii dura dhaabbate. Zulmii morome miidhaan. Miidhaa ilmi namaa miidhamu morome. Wa wuquufuhu fi wajhi zaalimi fuula zaalimaa dura dhaabbate duuna taraddudin odoo hin mamin ow khawfin odoo sodaa takka sodaatin. Fahaa huwa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam yaqifu bijiwaaril mazluumi miidhamaa bira dhaabbatee wa ya'khuzu haqqahu haqa isaa fuudhaf minazzaalimi zaalima irraa fuudhaaf jedhe. Sodaa takka malee. Qissaa ajaa'ibaa tokko jira qajeeloo dhaggeeffadhu. Kitaabni siiraa hundi ni qaba qissaa kana. Fayarwii Ibnu Hishaam siiraa Ibnu Hishaam anna rajulan min Iraash namtichi warra Iraash tokko biyya takka naannoo takka jedhaniin naannoo takka Iraash jedhaniin qadima Makka Makka dhufe bi'ibilin lahu gaala gurgurachuuf Makka dhufe. Makka jiddugala daldalaati. Makka jiddumattuu gurra si haa buutu jechuuf hin jiru. Zamana san keessatti jiddugala daldalaa rihlata shitaa'i was. Asii galee gaala biyya Makkaa fidee gurguratuudhaaf fidee fabtaa'ahaa minhu Abuu Jahlin abbaan Jahl jaarsi afaan jimaa ka Makkaa sun kana hokkaraami gaala irraa bite. Masi galee jaarsa afaan comaa jedhanii silaa anaatu beekaa gamana qabe. Masi galee irraa bite. Baay'ilamaan bite. Famaxalahu ni rincice horii kana bi'asmaanihaa gatii gaalaa san namticha kanaa kafalurraahi rincice jaarsi. Lafarra harkise. Yoo namtichi warra zulmii jira biyya tana keessa yoo fedhan kabalanii ari'ullee danda'an nama alaa seenu kana yoonkaan ammoo hogguma deddeebi'ee inni deddeebi'ee jedhu naman ilmaan guddifatuun feetu jedhanii guyyaa tokko achumaan akka gala kootu jedhu horii ilmoo guddifatuun feetu jedhanii akkastu ture zulmii jira. Namtichi kun ittuma deema numa baay'lamama ittuma deema dadhabate dadhabate keessummaa alaa dhufee horii gurgure asii nama kanatti. فأقبل الإراشي حتى وقف على ناد من قريش خرى قريشي tokko Ka'abaa bira jiru khora Qureeshii kana bira dhufe duuba isaanii taa'u. Wa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam fii naahiyatil masjidi, Nabiinis moggaa masjiidaa jira, jaruma kana bira xarafa achi aanuun taa'u jira Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Faqaala yaa ma'ashara Qureesh jee dhufee, himataadha amma kun. Namticha miidhame kana Abuu Jahli maallaqa kennuuf dide duuba. Yaa ma'ashara Qureesh jee. Yaa Qureeshii, man rajulun yu'addiinii calaa Abil Hakam binu Hishaam. Eenyuun na gargaara, haqa kiyya irraa naa fuudha, Abil Hakam binu Hishaam kana eenyutu haqa kiyya na gargaaree irraa naa fuudha, haqa kiyya na dhoorkatee. Fa innii rajulun gariibun ibnu sabiilin, ani nama keessummaadha, nama karaa deemu. Waqad ghalabanii calaa haqqii, haqa kiyyarran na injifate. Na gargaaruu ni dandeessanii Rabbii ja'aadhaa horii kana irraa naa fuudhaa je'e Qureeyshiidhaan. Qaal, faqaala lahu ahlu dhaalika almajlisi, maal je'anii warri majliisaa? Itti taphatanii beekhe. Ay miskiina, rahmata hin qaban, jaahila. Aadallee aadaa huqqattuu, rakkataa miidhuu, nama keessummaa miidhuu, silaa namni aadattillee hin qabu ummanni gariin. Warri kuni qancaranii jiran wallahi Qureeshii tana. Maal jedhaniin? Ataraa zaalika arrajula aljaalis. Namticha taa'u san ni gartaa jedhaniin. Nabi baananiiti beeki sallallahu alaihi wasallam. Namticha taa'u san ni gartaa. Wahum yahza'uuna bihi, itti hanjaman. Limaa ya'lamuuna, waan beekaniif, beynahu wa beyna Abii Jahlin min al'adaawa. Xilaatummaa Nabii fi Abuu Jahli jidduu jirtu waan beekaniif hanjamaa godhu jiran nabumattuu sallallahu alaihi wasallam. Namtichi taa'u san ni gartaami? Ee. Deem isa bira dhaqi, fazhab ilayhi, isa dubbisi, fa innahu yu'addiika alayhi, isaas si gargaara, isaatu haqa kan kee irraa sii fuudhuu danda'a Abuu Jahl irraayi, deem isa dubbisii jedhaniin. Shuf amma isaan hanjama jiran, tapha jiran beek. Abii Jahli fi Abii Jahli akka itti nabi jibbuu beekan isaan. Masii galee ni taphatan. Namtichi nama rakkate shira kanan beeku kun rakkataadha, keessummaadha. Dhugumaan namtichi sun itti na qaceelchan kun jabaadha je'ee nabii taa'utti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Hattaa waqafa alaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqaala yaa Abdallahi jee, bar maqaa hin beeku, yaa gabricha Rabbii, nama hin beekne, gabrichuma Rabbii. Inna Abal Hakam binu Hishaam. Abal Hakam ture bar. Hogguma Rabbii rasuula wallaalee Abaa Jahli jedhaniin. Maqaan namaafis ni jirjiirama, namarraayis ni jirjiirama beek. Maqaan siifis ni jirjiirama, siif guddata, sirraayis ni jirjiirama. Hogguma Abal Hakam jechuun bar abbaa hikmaadhaa kanuma kanaami, jaarsa hayyuu hikmaadhaa jechuu ture. Hogguma Rabbii rasuula wallaale Abaa Jahli ta'e, kun yaan abbaa wallaala. Ilaa aduu har'atti joollee xixiqqoo lafaa ol kaate gaafadhu, Abaa Jahli ni beeytaa jeen, Fir'oownaa fi Abaa Jahli namni hin beeyne jiru. Kanuma kanaami na kijibsiisme, kunoo deemi nama tokko, Fir'oowna ni beeytaa jeen, numa beeka. Abaa Jahli ni beeytaa jeen, ni beeka. Namni gaa takkaa sharrumaan beekama. Ay miskiina Abaa Jahli. Abal Hakam. Abal Hakam binu Hishaam kun qad ghalabanii alaa haqqin lii. Yaa gabricha Rabbii, Abal Hakamiin kun haqa kiyya irratti na injifate, qabilahu, haqa kiyya kanarraa fuudhe. Yaa obboleessa kiyya, ana rajulun gariibun ibnu sabiilin. An nama keessummaa, nama karaa deemu. Waqad sa'altu haa'ulaa'i, jara kana magantaa naa dhaqaa je'eetiin gaafadhe, jara Qureeyshii ka Makka jala taa'u san, Ka'abaa jala taa'u san. Jara kanaan magantaa naa seenaa je'eetiin jara kana gaafadhe. Haa'ulaa'i al-qawm an rajulin yu'addiinii alayhi, ka na gargaaru isarratti, ya'khuzu lii haqqii, haqa kiyya karraa naa fuudhu. Fa'ashaaruu lii ilayka, si naa akeekani jarri suni, jarri taphaa beeke, taphaa akkas godhe hanjamaa, jarri si naa akeekani, nama kana malee karraa sii fuudhu hin jiru naan je'ani, yaa ilma kiyya, mee haqa kiyya namticha kanarraa naa fuudhi jee. Fakhuz lii haqqii minhu yarhamuka Allah. Rakkadhe ani, asitti hafe, maatii tiyyatti hin gala, Rabbi rahmata si haa godhu, yaa ilma kiyya. Haqa kiyya namticha kanarraa naa fuudhi. Jarri sunillee isa kana malee namni irraa sii fuudhuu danda'u hin jiru jedhani. Miskiina. Namni rakkate bakka hin dhaabbanne qabu. Irraa naa fuudhi yaa abbaa kiyya jedhe. Qaala inxaliq ilayhi. Oo nabii wayii laafaa dhabu sallallahu alaihi wasallam. Nu yaasi jeeni na dura bu'i jeeni bara. Yaa obboleessa yaa dhiira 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 dhiiraati. Inxaliq ilayhi nu yaasi jeeni. Waqaama ma'ahu wajji ka'e nabiin sallallahu alaihi wasallam. Falammaa ra'oohu isaan duraan hanjama jiranii bire falammaa ra'oohu hogguma nabi argan tuutti sun qaama ma'ahu namticha wajjiin ka'e jechuu hogga argan qaaluu lirajulin mimman ma'ahum ittabi'uhu fanzur maza yasna tokko uf biraa kaasanii harreebe jala deemi waan jarri tuutti tun wal gootu jala deemi ilaali. Isaan waan booda itti hanjaman Abuu Jahliin takkaa nama kana akkuma tokko godhuu ta'a waan boru haasawa godhatanii harree jala deemee dubbii nuu fuudhi jedhaniin. Ka ufii tokko jala wakkalan. Nabiin ni dhaqe sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hattaa jaa'ahu masgida irraa bahee mana Abuu Jahl dhufee fadaraba alaihi baabahu hulaarra dhadhawe. Yoo tabaatees. Hularra dhadhawe. Faqaala man haadha eenyu jee bar maannoo jee bar jaarsi. Aboo jaalu jaale bar miskiina akkas jaarsa bar aba jahl bar maannoo jeen bar. Qaala Muhammad fakhruj ilayya ana Muhammadii gabbayi dhimma wayiitu si barbaadaa jee bar. Ana Muhammaduma jee bar. Shawwadaami wanni dalagan haqa malee. Sobee gabbaaseetiin hogga inni gabbaye anuma namuma je'ee hogga inni gabbaye haajaa laa bawuu bayaa hafuu hafaa eenyu ati ammaamma je khalaas. Kanuma kanaami dhimma wahiitiifin si barbaada gabbayi je'eeni bar. Mahammadii Mahammad kam? Mahammadilleen hedduu jira boo sun maraatu malee wayii asuu dhufa jechaatuma jaarsi egaa gaddaafan sun asuun dhufu jecha fakharaja ilayhi gabbaye wamaa fi wajhii min raa'iha fuulli isaa shurufkaata kan qabu jaarsaa fuulli qadin tuqi'a lownu bifti isaa jirjiiramtee jirti maaltu akkas godhee Allahu a'lam fuulli isaa ruuhii hin qabu jee dhama hin qabu fuulli waziin takka irra hin jirtu. Hularra bahe hogga inni hulaa banee gad bahe wayi dubbiin dheertuun jirti. A'xi haadha rajula haqqahu numa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhageessaa namticha kanaaf haqa isaa kenniif jee. Dubbii gabaabduu. Akkanatti haajamnee egaa har'a magantuma wayiitii jecha akka ka'annahu akka waan ajajaa namticha kanaaf kenniif haqa isaa jee. Fakharaja jaarsi qaala na'am marhabaa marhabaa nin kennaaf yooma jedhe. Bal dalaguma rabbiiti beek. Marhabaa nin kennaaf laa tabrah hattaa uxiyahu alladhii lahu asirraan sosso'ini dhaabbadhuu na eegi hangan fuula kee dura kennuufii deema. Dalagaa rabbiiti beek. Ee dalagaa rabbiiti. Ija diimtuu arge jaarsi. Kara hogganaa beek. Namni marxifatee dhufe kun waa lama si balleessa. Yowaa maqaa si balleeysa, yowaa mataa si balleeysa. Karuma kanaa lachuu fashala. Namticha kana dhoysatti miidhuu jira malee namni isa dhagayeetti quban qabu namticha. Jaarsi nama guddaa bara ofiifis rabbuma akkana godhe malee jaarsa afaan jimaa ta'e malee nama guddaa beeku. Kanuma kanaa maqaan Abuu Jahliitu miskiina tokko asitti miidheen tun akka dhagahamtu hin fedhu. Tokko kana. Ta lamaanii waan Rabbi isa mude mee ni dhaggeeffata ta lamaanii takka tana. Qaala fadakhala mana ol seenetuma fakharaja ilayhi bihaqqihi haqa namtichaa fuudhee fadafa'ahu ilayhi namticha kenne. Qaala summa insarafa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Nabiin hanganuma wanni dhufee wanni haajaan tokko Abii Jahl irraa wanni qabu hin jiru. Galatoomaa namtichallee wanni barbaadu hin jiru. Nabii sallallaahu aleyhi wasallam hayni abbaa gaye firraa gara garee kute. Wa qaala lil iraashi namticha horii fuudheef kanaan ilhaq bisha'nika gara dhimma keetii deemi. Eega ammas deemee namni biroo si horii harkaa fuudhe bittinaa guyyuu nabiin manguddummaa deemaa oola. Gara dhimma keetii jeeni. فأقبل الإراشي حتى وقف على ذلك المجلس. إراشين كن خقدابان. إراشين كن ديبئيتما توتا قريشي تكعبا جلت تستريفو نمتي خنا بين كيتين سنة ديبئي. فقال جزاه الله خيرا. أبو ربي قالت إساها خفلو نمتي كسن. Wallaahi akhadha lii haqqii, haqa kiyya naa fuudhe jeen. Inni ammallee shira san hin beeyne beeki, jaarsi qalbiin isaa saafuma. Kana bira dhaqi, Qureeshii wanni jetteef tapha isiin taphattu jirtu san hin beeyne. Kun miskiina namtichi. Rabbi jazaa isaa haa kafalu, horii kiyya irraa naa fuudhe jee. وجاء الرجل الذي بعثوا معه, namtichi ergan sun jiraami, ka jarri jala ergan, jala deemi ka jariisan ni dhufe. فقالوا ويحك, rabbi rahmata si haa godhu, ماذا رأيت, wama garte nuu himi jedhe. Akkamii jaarsii namti mucaa jibbu kanatti akkamii horii kenne isaa jecha, akkamii waan kana godhe mas, mee wama agarte nuu himi jedhaniin. قال عجبا من العجب, والله dinqii dinqii wahiitin arge jedhe. والله ما هو إلا أن ضرب عليه بابه, hulaa irra dhadhawee, فخرج إليه, jaarsitti gabbaye, وما معه روحه, fuulli isaa kunuu wajjin jiru jee. Bareeduminni fuula jaarsatu irra jiru jee. Jaarsi waan kanaa fuula fokkisee jaarsuma fokkaa tokko gabbaye. فقال له أعط هذا حقه المجين, akka nama ajaju kenniif namticha kanaaf horii isaa. فقال نعم، لا تبرح حتى أخرج إليه حقه, hagan haqa isaa fiduu. فدخل فخرج بحقه فأعطاه إياه. Abu, waanuma ajaa'ibaati. Akkan hunoo hangana wanni argame, wanni rabbi agarsiise tana jedhe. ثم لم يلبث أبو جهل, أبو جهل xiqquma dhaabbate, أن جاء, dhufurra bakka tana bakka hora Qureeshiin ganamuu teessee ija banaa gooti kana hokkaraa Kaabaa kan teessee ija banaa gooti. Abadan odoo bakka tana hin dhufnen ooltu, bakka tana odoo hin dhufnen oolan. Jaarsi manarraa bahee dhufe isaan biraa. فقالوا له ويلك jedhe, rabbi balaa sitti haa buusu, maaluma taate har'a jedhee deemu. Akkami gurbaan akkasiin lafarra si ari'e gara garaabe? ويلك jedhanii, bar balaa sitti haa buusu, maaluma taate, mee odeessi jedhiin. والله ما رأينا مثل ما صنعت قط, akka har'aati hojjette takkaan agarree hayaata kee keessatti, seenaa kee keessatti illee waan akkanaa takkaan agarree. Balaa maaltu sitti be jaarsatti jedhanii bar. قال ويحكم, rabbi rahmata isinii haa godhu jee. Ijji waan argin, ijji waan argin jee bar. Jaarsi ijji waan argin gurguddoodha jee bar. ما هو إلا أن ضرب علي بابي, hogga inni hulaatii yanarra dhadhawe, وسمعت صوته, sagalee isaa dhage, ani Muhammadii gabbay hoggan jechuu dhage, فملئت رعبا, soduma asin na guute jedhe. Sani ka fuula jirjiire sun rifaatu sanii fuula jaarsaa jirjiire, sodaan asin na guute jedhe. ثم خرجت إليه, ittiin gabbaye. Hoggaan itti gabbaye isa ijaan arge, وإن فوق رأسه لفحلا من الإبل, hormaa gaalaatu mataa isaa gubbaa jira jedhe. Amma sigani hormaan gaalaa kun hedduu jaarsa kana sodaachisaa ture bee, har'a qofaa. Gaafa Kaabaa jalatti jilduu nabi irra kaayansanis, gaafa nabi hudhansanis, waan akkanaan لنسفعا بالناصية gaafa jeessan kana wakalaame لأقطعن عنقه jee. Muhammad asumatti Kaabaa jalatti sujuuda odoo isin agartanu, يعفر محمد وجهه بالتراب, odoo isin laaltanii gartan Muhammad dhukkee boorataa jeeni bar Kaabaa kana jalatti. والله باللات والعزى لئن رأيته لأقطعن عنقه jeena. Laati fi Laatitti Uzza kakannaan lama faa walitti goonan, وبالله وتالله akka jechuuti. واللات والعزى jeeba gara gara dacha kakuu dirqawaati masii galee. Waan irra sobu keessatti jam'aanni والله وبالله وتالله sadii sodaachuu dubbisu masii galee. Hoggaa inni hunoogaa isaa sujuudu arge, salaatu mormarran dhaabbadha jedhee achi deeme. Jaarsi akkana uf duuba fiige lubbuudhaan. Booda hogga deeme, maal taate jaarsana, balaan bu'ee, maal dheeysan? والله إن بيني وبينه لخندقا jedhe. Hallayyaa bililee naafi isa jidduu jira, hormaa gaalaa ka ajaa'ibaatu na nyaatee khayran waan namaas jedha. Gaalli kun jaarsa kana turee beeku hayyaa haa ta'u, gaalli manaa malleen ta'u. وإن في رأسه لفحلا من الإبل. Gaala hormaa gaalaa jira. Maa ra'aytu misla haamatihi, takkaa mataa gaalaa akkasi guddatu. Walaa qasaratihi, gurrundoo isaa arraqaba morma kana. Morma kana hangas dheeratu. Walaa aniyaabihi, irgoo isaa a'oo isaa takkaa lifahlin qaxxu, gaaluma tiisaa turre takkaa gaala akkasii Rabbi nan garte. Gaala akkas mormaa lum'ee jabaatu, gaala akkas mataa guddatu, gaala akkas qarrinfoonsaa guddoo takkaa hayaata kiyya keessatti argee hin beeku. Kanaatu kunoo mataa isaa gubbaa jira jedhu. Isaa ufiifuu sagaleen sun sodaachiftee manaa gabbaye, hormuma gaalaa ka ajaa'ibaa kan arge. Wallaahi law abaytu la akalanii jee. Wallaahi silaa waan san kennuu baadhe gaalli sun na nyaata jee. Lubbuu tiyya baase jee jaarsi lubbuu baasuun waan qabu karaa hin agarre isin tanaaf sabaaxaa haasoytan jeeni bar. Wallaahi waan san namtichi kennuu baadhe gaalli sun na nyaata jee. Nuti amma wanni deemnuuf nabiin sodaata akka malee jaarsa dachirra deemuu isan feene san. Ijaan arguudhaan dachumarra deemuu isaan feene san namticha zallamamaa kana wajji dhaabbatee jaynummaadhaan haqa namticha kanaa jaarsa sanirraa fuudhuun haadhihi shajaa'a, jaynummaan akkanaa duniyaarra hin jirre. Kama tazalu shajaa'atu sallallahu alaihi wasallam waadihatan jaliilatan, akkuma jaynummaan isaanii mul'atu dirretti jaliilatan guddoo taate, عندما يتعرض أهله، wayta warri isaa tuqame، وصحابته، sahaaban salleen saaxil bahan، لخطر، waan nama sodaachisu tokkoof hogga sahaaban saaxilaman, maatiin isaa saaxilamtu takka, jaynummaan nabii achitti mul'ate sallallahu alaihi wasallam. فها هو أنس بن مالك يصف شجاعة النبي صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك jaynummaa nabii keenya Muhammad nuu hime بقوله أن النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس. أنس كني خبرة أمتا سجلي، muuxannoo amata sagalii irraa haasa'uu jira. Akkanatti waan kitaaba irraa akkan amma ana haasa'u kanatti kitaaba irraa haasa'anii muuxannoo amata 9 nabi wajji dabarse sallallahu alaihi wasallam, yeroo hunda khidmaa isaaniitiif muuxannoo dabarse keessatti haalaa fi amala nabii keenyaa bare sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi ما مسست ديباجا, waan lallaafu, isboonjii, hariira harkaan hin tuyne takka، ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم, tashanacha nabi irra laaftu jedhe. Isboonjii hayaata irratti isboonjii akkasii qabadheen beeku jedhe. Masii galee وما شممت رائحة, takkaa waan urgaa'u urgeeffadheen beeku، أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم, waan foolee nabirra urgaa'u odoo waan tokko hin dibatin duuba. Humaan dibannee bar, waan tokko hin dibannee bar. Maaliif duuba? Min urgeessillaa. Namni hin argin dhugaan se'u, namni hin argin. Isin gaattuma amantanii akka aqiidatti amantan dirqama keessanii kana kanaami, ammoo amri gariib wallah. Gaaf tokko mana Ummi Suleymii rafanii akkuma dhufanitti shilimsan. Maatiin Ummi Suleymiitu maatii hedduu nabii dhiyaatu sallallahu alaihi wasallam. Rafanii nabiin alayhi salaatu wassalaam xabiyaa isaanii hoggaa rafan ni hurkan jenna. Nama hoggaa rafu hurkuu jira, ni hurkan. Hoggaa rafan kana hurkan. Ummi Suleymi waan akka willee haayilaandii takka fudhattee hurkaa isaanii bilqaaxii wara. Kanuma lafaa itti fiigan. "ماذا تصنعي يا أم سليم؟" Maal godhaa jirta Ummi Suleymi jedhee. Bari yaa ergamaa Rabbii, hurkaa keessan kana xiiba keenya keessa godhanna، لأنه من أطيب الطيب jedhe. Waan urgaa'u ta dubartiin بعد العشاء kanoo kanaami بعد العشاء waan dibattuu qabdiibi axira keenya san keessa godhanna, bara hurkaan keessan irra waan urgaa'uti jette. Magartee maaltu akkana godhe? Min urgeessin laal. Yoo inni si urgeesse namni si ajeessuu hin danda'u. Amma si galee Rabbi ajeessaa nama hin dibinii namni si urgeessu hin jiru. Inna man yuhinillaahu famaa lahu min mukrim. Dalagaa Rabbii keenyaati. Amma gartee Anas bin Maalik kun akkana nabi jarrabee takka amata jahan kaadda ama sagalin kaaddame. Waanin silaa godhuu qabu tana jalaa hafte maaliif akkana goote? Maaliif godhuu dhabde? Waanin silaa godhuu hin qabne tanin an godhe maaliif akkana goote? Takka naan hin jenne. Takkuma. Eessa jira gaarommin akkanaa hayaatarra? Sa'a 24tti nama nutti dhiyaatu wajji hoggu meeqa walitti alaan alla. Hoggu meeqa aboo kiyyaa daba godhi jennee hoggu 100 kara kara ee miskiina iyaal dirree yaa miskiina. Gartee dubbii ajaa'iba. Ee miskiina wallahi. Anas bin Maalikiin nabi nuu fakkeesse maal jedhe? Kaana ahsana annaas. Irra bareedaa namaati nabi sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina. Wa ajwada annaasi ammas irra arjaa namaati. Nama sitti oollamee si beekaa beeku. Namaan nama beeka. Ajwada annaas. Ammas wa ashja'a annaas irra jayna namaati ammas. Laa sifa tana sadeenuu mi'e. Arjummaa fi jaynummaan hoggaa walitti dhufte waan akka isii bareedu. Doynummaa fi luynummaan hoggaa walitti dhufte waan akka isii fokkatu dachii Rabbii tanarra hin jirtu. Garuma kanaaf arjummaa fi jayna. Waqad fazi'a ahlul madiinati leylata warri madiinaa halkan tokko rifatan. Sami'uu sawtan sagalee wahii dhagayanii rifate warri madiinaa halkan tokko. Girgiriin takka buute magaalaan tun waan ufii hin dhabdu. Yoggaa sagaleen wahii argamte Nabi sallallahu alayhi wa sallam nama kana hunda dura bakka sagalee san dhaqee waan naannawa san jiru argee wanni edaa milaa waan jirre ta'uu hubatee ummata afaan deebi'e isaanii ganaa dirbachuu oole. Deemaa ofirraa deemaa waan jiranii lam turaa'u hin rifattan abshir wanni isin rifachiisu hin jiru deebi'aa deebi'aa jechaa afaan dhufe duruu waan san fixee waan isin taate. Nuti hulaan amma ala kana hoo hoo jedha aboo hulaa cufaa jiru. Hulaan banaadha aboo cufaadha dura gaafanne amma nuti warri magaalaa hunfaan miskiina. Namni iyyan dirbanne dur lammii tiyya keessatti iyya dirmachuu dhabuun eeybiidha. Kanuma kanaa miti. Warri mana adii kun dhufeetuma hulaa gad jabeessaa jedhe. Bar hulaa manaatii fi ta gibbiitii bar ta inni cufaa jiru tun. Akka wanni sun nutti hin seenne jechuudha. Dirmateef dhaqee bakka san waan jiru sakatta'ee laalee waan dubbiin irraa haate fixee fatalaqaahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiin isaa as deebu isaan afaa dhufe alaa farasin li abii xalaha farda abbaa xalahaa tokko yaabbatee deema curyi farda leexaa hooraa hin qabne afaanuma qofa caramee shuf farda akka itti beekan nabii sallallahu alaihi wasallam nabiin wayi imaama masgiida akka kiyyaa fi ishee Ibrahim kana seete miskiin ee imaama miskiina wallahi ani bi uloo biyya arsii karaa kofolee san eeggadda dhaqee Farda na kennanii yaabbatuu sodaadhe. Abo Abiin Ibrootu fardarraa kufee maqaa kiyyaafi. Narraa dhiisi abbaa jeen. Hin beeku farda. Maal imaama da'iifa kana ad'aful imaam. Nabiin gulufa fardaan beekama. Fardaan waraana. Taankanyaa jechuun amma akka ammatti taankanyaadha isaan. Kanaaf Farda leexaa ammas namni yaabbatu dubbii jabaa beeku. Fardi farda afaanuma qofa carame malee qaamni isaa qullaa bara farda amma isaan gulufanii galu. Dhaqanii waan san sakatta'anii farda alasii jaa bara farda abbaa xalahaa tokko curyin farda kooraa hin qabne leexaa gubbaa jiran wa huwa mutaqallidun seyfan seyfii isaa labbaa deebisee fannifatee faqaala lam turaacuu lam turaacuu jedhu. Abshiru hin rifachiifamtan, hin rifachiifamtan jedhe. Tasgabbaawaa jedhe. Fixee as deebi'e. Isaan gad achi hori'u jiran bakka sana. Amma sii galee. Summa qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Wajadtuhu bahraa, aboo fardi akkuma baharaati jedhe. Farda duraan namni tutuffataa'u beeki kan. Kanoo kalaami aboo fardi farda jee bar. Fardi baharuma jee boo. Farda kana ka farda beekanii ni beekan nabi waan fardi ta'e beekan sallallahu alaihi wasallam. Aboo fardi baharuma jee. Daqiiqaa muraasa bakka san geessee haajaa san ficcisiisee deebisee. Ee ani ganda magaalaa Qoreetti farda sodaadhe ani. Kana gaa imaamni minbara nabiiti fi mihraaba isaanii dhaale ka farda yaabbatuu sodaate kana akkasuma beekna. Dubbiin akkasuma gad deemti. Kana hogganaa akkasuma gad deemti. Masii galee kaana ashja'a annaas. Wa fi ahlaki lahadhaatil muslimiin yeroo fitinaan dukkanooyte ahlak shiddatu sawaad jedhaniini halakaan tun ta halakaami halakaan tun kanuma kanaami wa fi ahlaki maal jette boo ijaaba mee akkami boo maal jette baabaayye oh aboo darasicha jabaadha kun Maashaa Allah. Darasichi darasicha jaba boo. Darasicha tokko Habiib jedhaniini warra Baabbileeti. Sheekha tokkootu magaalaa tana dhufee qaraasisa. Sheeyni kun wayta qaraasisu kitaaba isaa banate darasaa tana irratti oofa darasaan mataan ol hin jettu akkasuma teessee hoggaa inni kitaaba fixe akka nama samii allaa jirutti miskiina darasaa namuu akka akka qaraa isaa san booda lafaa ol jaandu ihtiraama akkasii takkaa hayaata irratti hin kana guyyaa tokko hadiisa bira dabre jesheenyi eenyumti hadiisa bira dabartaan haa jiru isheen akkasuma galle jeekam hadiisni sunuu fassarame eenyutu bira dabartan jaan kun bara amma jabaa keenya kun hin gartu kun jabaadha bara keenya kun miskiina jabaa kun. ويضرب النبي صلى الله عليه وسلم فيدي المثل نبين فكي تاسس والقدوة هدنو تهي في ميدان القتال دري لولتس فكانت شجاعته Jaynummaan Nabii keenyaa sallallaahu aleyhi wa sallam ni taate, Annibraasa alladhii saara aleyhi assahaaba fiimaa ba'du. Ifaa, karaa ifaa, Annibraasu almisbaah jedhaniin jedhan. Ma sii galee? Yoo'awu nama itti hidhattee jala deemtu jechuun nibraasa hidhannoo tahe jechuma, hidhattee ka jala deemtu. Ka asaaban san booda itti hidhatan tahe jaynummaa keessa. Haaya. Fayurwaa an Aliyyi ibnu Abii Xaalibin annahu qaala kunnaa idhaa ihmarra al-ba'su hoggaa lolli diimate, hogga lolli jabaate jechuma, lolli diimate, hogga qibaabni diimate, lola jabaateen hogga lolli diimate jedhaniin. Walaqiya al-qawmu al-qawma dhiirti wal seente. Kanuma kanami walaqiya alqawmu alqawma ittaqaynaa birasuulillahi sallallahu alaihi wasallam nabi jalatti dheeysina jaaltu. Aliyyi akkana jaabar hogga qibaabni lolaa ow qawmiin wal seente nabi jala dheeysina jedhutu. Nabi jala dheeysina jedhan Aliyyi fa'a jaa miskiina Ali. Aliyyi jayna san. Famaa yakuunu minnaa ahadun adnaa Nurraa nam tokkolleenuu achi hin dhihaatu, minal qawmi, gara ummataa, minhu, nabirra jee sallallahu aleyhi wasallam. Namni silaa bar lolchiisan caayuma ta'a bar. Caaya larraayi beeytaami malee lolchiisan bakka lolaa fuula duran dhabu. Hay dubbii khaxaraa bar sun inni sun kute jechuun ummanni kun kute jechuun. Mu'jizaa waraana kanaati. Nabiin ammoo hoggaa ummanni wal seene nurra hagama aduwwiidhaa aanu nabii keenya jedhan. Sallallahu alaihi wasallam. Jaynummaa daangaan qabu. Wa fi ahlaki lahzaati almuslimiina shiddatan yeroo hedduu cinqiin jabaatte jechuma muslimtoota keessatti yeroo san wanhizaamihim yeroo isaan amriin itti jabaatte yeroo isaan baqatan amaama aduwwihim fi ghazwati uhudin lola uhud keessatti takkitti sahaaban baqate naraahu nabii keenya ni agarra mutamaasikan uf qabee shajaa'an jayna muqaatilan. Lizu'amaa'i shirki, tuuta san matootii shirkii saniin lolaa. Sahaabaan gariinuu ka biraa baqatan. Faqad adrakahu Ubayyu ibnu Khalaf, Ubayyu ibnu Khalaf nabi arge duba lola kana keeysatti, inni Qureeyshii keeysaa as lola. Wa huwa yaquulu, ey Muhammad, yaa Muhammad, laa najowtu in najowta, Rabbiin nagaya nan baasin yoo ati nagaya baate jedhe. Takkaa ana takkaa sii jedhan salfii keetti. Laa najowtu in najowta. Faqaala alqawm, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, ayactifu alayhi rajulun minna, takkitti shir itti jennee jaarsa kana waagaa isaa agarsiifnuu jedhaniin duuba. Ubayy ibnu Khalaf kana jennaan, faqaala da'uuhu, itti dhiisaa jeen, xiqqishoo haa oo'u jaarsa kana, xiqqoo itti dhiisaa jeen. Falammaa danaa, yoggaa inni as dhiyaate, tanaawala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam alhirbata, nabiin eeboo takka fudhate, min alhaaris ibnu Samma, namticha jedhanirraa, sahaabticha kanarraa eeboo fudhate. Falammaa akhazahaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam minhu, hogguma eeboo isarraa fuudhe, intafada bihaa intifaadatan, eeboo san akkana lule Nabii sallallaahu aleyhi wasallam, taxaayarnaa anhu, Nabirraa achi facaane jedhe nuti. Dubbiin nu sodaachise irraa facaane jedhe. Taxaayura sha'raa'a, tiitisaa fi bookee fi waan gartee gaalaa fi farda duyda isii gubbaa qubatu hogga inni akkana jee irraa facaatu akkasitti nabi irraa achi facaane jee duuba. Duraan itti marsinee jirra, yoggaa eeboo san akkasi inni lule akkuma tiitisni sun gaalarraa faca'utti irraa facaane jee. An dhahri al-ba'iiri, laal, idha intafada, hogga gaalli sososso'ee ifirraa facaase. Summa istaqbalahu, Ubayyi san afaan dhaqee, faxa'anahu fi cunuqihi, morma isaa keessa dire nabiin, xa'natan tada'da'a, jaarsi kololaate, min farasihi, farda isarraa bu'e. Borore, fardarraa borore jaarsi reefu laa najowtu in najowta jedhu sun, Ubayy ibnu Khalaf. Famaata, du'e jaarsi. Wahum raaji'uuna bihi ilaa Makka, reeffa fudhatanii Makkatti hin kutan. Walidhaalika yaquulu al-Miqdaad ibnu Amri, Miqdaad ibnu Amrii akkana jedhe, an sabaati nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam, ragga'iinsa nabii keenyaa, wa shajaa'atihi, jaynummaa isaanii, fi ghazwati Uhudin, laa walladhii ba'athahu bilhaqqi, Rabbii haqaan isa ergettin kakadhadha, in zaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam shibran waahidan, taakkuu takka uf duuba akkana hin jenne jedhe nabiin guyyaa san sallallahu aleyhi wa sallam, dogoggoralleen akkana uf duuba taakkuu takka. Innahu lafii wajhil aduwwi, fuula aduwwii jira. Watasuubu ilayhi xaa'ifatun min ashaabihi marratan, sahaabaan ni bittinnaawe guyyaa sani. Tuutti takka ta nabi Muhammad, sahaabaa nabii sallallahu alaihi wasallam, yoggaa takka garaa uf dadhabdee oriitee nabi bira dhufti, ammas hoggaa sodaatte biraa oriiti, akkana turan jedhu. Nabiin taakkuu takka uf duuba hin deebine jedhe sallallahu alaihi wasallam. Watasrifu anhu marratan, yeroo takka irraa achi baqatti, garaa uf dadhabdee ammas as dachaati. Dubbumaa dubbii jabduudha beeka. Abu Xalahaan faan, iz yughashshiikumu nu'aasa amanatan minhu, hoggu sadi moo afur goraadeen na harkaa buute jee mugaatirraa. Ka seeyfin asii qalaw wal gootu mugaatiin lola keessatti dhiirummaadha jedhan. Gizee biroo immoo bakka barnootaa taa'anii muguun harrummaadha. Bakka lolatti immoo jaynummaadha. Li'annahu yeroo namni lubbuu bakkaan dhabe hirriiba akkamii si qaba? Hirriiba akkamii seeyfii wiliq jettu tana duratti hirriiba maal si qaba? Torbaan tokko achirraa galtee hin raftu. Edaa fayyaan qabdu. Waan san namni ijaan arge immoo torbaan tokko hin rafu. Miskiina keenya godhe. Kana hoggu sadi moo afur seeyfiin na harkaa buute je mugee bar see asii qalaw jechuu jirti bar seeyfiin. Hoggu sadi lafaa fudhe je. Rabbiin iz yughashshiikum nu'aasa amanatan minhu, nagaya isinif buusee isin raggaasisee lola keessatti guyyaa muydan san yaadadhaa jeen. Taarika keessatti lola keessatti muguun yoo sahaabaa nabi Muhammad taate malee hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Muguu akkam? Hirribni eessa basaati isin dhuma? Akkamiin muydaa'u? Hirriba maaltu nama dhuma? Amma sii galee? Akkana ture sahaabanuu mataan isaa ture. Xalahaa ibnu Ubeydillaahi faa, Abuu Xalahaa kana faa, Xalahaa ibnu Ubeydillaahi faa guyyaa Uhud san harka isaan Nabiif gaachana godhe sallallahu alaihi wasallam. Harki isaa ra'aytu yada Xalahaa shallaa'a jee bar tokko harka Xalahaa laamshoodhaan arge jee duuba. Maalitti laamshawe? Guyyaa san xiyya hayyisaa ture harkaan Nabiirraa. Akkamitti dandaya akkana namni? Fidaaka fidaaka abii wa ummi yaa rasuulallah. Fidaaka jaaga isin akkas afaan inni beeka namuu bareedaa. Fidaaka aboo huccuu matatti hidhatinaa kolkoloo jennaan bar fi sheekha bar shi'aara bar fidaaka. Ijoolleen dhiyoon aboo matarraa hiikkadha. Amma fidaakaa san agarte moo nagar? Tana fidaakaan warri je'e sun kana nuti guyyaa san Sa'ad jama'a lii abaway nabiin haadha abbaa isaa irmi fidaaka abii wa ummii naan jeje nabiinuu Sa'adin Abuu Xalahaa fa'aatu olin mormaan olin morma olin baasinaa nahrii duuna nahrika yaa rasuulallah ufiif gaachana ta'ee dura jira ofii isaan waa laaluu kana jedhan a'a gad deebi'aa jaan mataa olin dibaasinaa rasaasa baraarii isin tuqaa jaan ufii immoo itti aadee jira bara garaa kana warri jaalalaa bu'ura siidhaa lafa kaayee deeme nuti immoo itti taphanne jaalala sana barcumaa fi lulluuqqii deebifnee manzuumaa fi salawaata tokko tokko deeffannee sanirra dhumu jiran amma jaalala maqaa jaalalaa itti baasan. Namni waa jala dheeysuu qaba hogga waan dhawuu deemu waa jala dheeysa. Gaafadhu amma nu rabbi owlaadana kitaaba tokko wanni takka maktabaa takka as jira. Amatatti taarika baafti taarika waan lakkaa'u kana waan taarika hijiraa lakkaa'u kana baafti maktabaan tun. Waraqaa isaa gama jalaa kanatti ergaalee takka takka kataban. Waraqaan hogga gara ergaa takka qabdi. Akkasuma bara kalandarri. Maal itti kataba keenya kun? Khalluuna nurabbii owlaadanaa alaa mahabbati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam si jedha. Ni beeyna wal beeyne jira abbaa maktabaatu beeyna. Maashaa Allah maqaa mahabbaa itti uwwisan duuba. Yoo ati namni abbaan fedhe uleen itti fiige hunoo mahabbaa uffatee dhaabbate yoonni. Eessan tuyxa mahabbaa tuquun taya. Mahabbaa caayaan kun caayaa jalatti namni waan fedhe dalage duuba. Ragaan hin jiru. Albayyinatu ala almudda'i silaa ragaa fiduu qabame ragaa jaalalaa ragaa fiduun hin jiru maqaa jaalalaatiin khuraafaataa fi balaa qalaan dachii rabbii guutee akkas taate. Ammoo jaalala warri dalage sun kana duuba. Sa'ad ibn Rabii guyyaa lola Uhud san mee Sa'ad naa barbaadaa jee Nabi sallam warra guyyaa dhiiraati dhiira guyyaa galataati ka Abdurrahmaan bin Awfi fudhatee galeen sanii inni du ni beeytaami ban namni guyyaa qaba namni nama ta'eef namaa mee hundi isaa mee Sa'ad naa barbaadaa jee Nabi hin agarree eessa kute jee barbaadanii isaa hunoo lubbuun irraa ba'uu deemtu bakka 70 moo 90 qaama kanarraa bakki harkaan tuqan tan jiru kana arge namtichi yaa Sa'ad nabiin salaamtaa sirratti qara'aa jee salaamtaatti naa himi akkam jirta jiin jee bar nabiin salaamtaa sirratti qara'aa akkam jirta siin ja'aa akkinaa jettuun wa alayhi salaam jee bar inni la ajidu riiha aljanna min duuni Uhud duniyaarraa duruu deeme kanas ani shurufkaa jannataan na dhudhufaa jiraa jedhe waan aalama duniyaa kana keessan jiru shurufkaa birootin argaa jiraa jedhe akki naa jettuun ummata kiyya ka ansaaraatiin jee namticha kanaa laa uzra lakum inda Allah in khalusa ila rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fiikum aynun taxraf akkana naa jiin ansaaraan jedhu uzrii takka rabbi biratti hin qabdanii beekaa odoo ijji teessan isin libsattu yoo nabi rakkoon takka tuyxe jedhu ummata kiyya gosa tiyyan naa himi jedhu rabbi biratti waan himattan hin qabdan isinii lubbuun dachii tanarra jiru yoo nabiin tuqame jedhu hoggaa akkana jiru lubbuun isaa nama baate sakaraata keessatti illee eenyu dhaammata ilmaaniimi jaartiimi maatiimi waa'ee nabiitu isa yaachisa sallallahu alaihi wasallam nama gartee fuula aduwwii akkas ture. Amma yawma Hunaynin faqad daraba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Arwa'a mathalin. Guyyaa Huneynii yoo fudhanne, Nabiin ni taasise irra ajaa'ibsiisaa fakkiidha. Arafatuhu al-bashariyyatu ka ilmi namaa beeke fi shajaa'a jaynummaa keessatti yaa. Wadhaalika hiinamaa farra al-jeyshu min saahati al-qitaal. Lola sahaabaan dheeyse. Wa yawma Huneynin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bimaa rahubat thumma wallaytum mudbiriin. Sahaabaan dhukkee kaase. Warri Hawaazinaa kun gosa jabduudha. Hawaazina warri Huneyni kun gosa dhalootumaan rasaasa xiyya darbatu wajjuma garaa dhalatti ijoolleen. Guyyaa keessa hin bartu akka waan jedhaniiti wajjuma akka waan dhalattu. Yoggaa sahaabaan wal seenan laal wanni darban takka lafa hin buutu lat lat latuma lafaa godhan. Qilleensa irratti hambisan. Sahaabaan hangi hafe. San dura immoo nama 12,000 ka sahaabaa Nabii sallallahu alaihi wasallam mee naa lakkaawaa je'e yaa akhii lan tughlaba isnaa ashara min qillatin jedhanii turanii bar. Wa yawma hunaynin idh a'jabatkum kathratukum. San dura immoo nama 313ni nama 2,200 moo 300 aana oowna qaraa'isan. Abaca karaa jilbaa lafarra oofanii guyyaa Badrii san asii galee har'a immoo nama 12,000 sahaabaa jechuun abrii lamaa fi qote horsiisee bulaan Hawaazinaa baalaa shirrit kana hoogganaa fi horsiisee bulaa baalaa shirrit fuuldura gad taa'eetuma sahaabaa qilleensa irratti hambise. Lafumaa hubuutti hin dhiifne bara. Ee miskiina guyyaan tokko tokko ajaa'ibaati. فنزل النبي صلى الله عليه وسلم من على بغلته نبين درا يابر جرا لفت gad bu'e amma gaa bilchaatte yeroon ودعا du'aayii godhee واستنصر tumsa Rabbi irra kadhate وهو يردد أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب ee ijoollee ee miskiina wallahi ee أنا النبي النبي sobaami أنا ابن عبد المطلب Yoo taphateef. Abdalla biraan dabree Abdulmuxalib jaarsaa irra beekamaadha. Allaahumma nazzil nasran. Abdalla irra Abdulmuxalibi Araba biratti irra beekamaadha. Kanuma kana jaarsi jaarsa Ka'baa tajaajilaa ture jaarsa jabaadha. Ana nabiyyu laa kadhib ana ibnu Abdulmuxalib famaa ru'iya ahadun yawma idin. Namni tokko guyyaa san hin argamne guyyaa Huneyni athbata minhu ka nabirra ragga'e walaa aqraba lil aduwwi gama aduwwii ka dhiyaate nabirra tokko sahaabaa keessa hin jiru jechuudha. Amma sii galee faqad waqafa fi wajhihim ajma'iina nama bineensa san ka akkasitti qoru fuula isaanii dhaabbatee mutahaddiyan lahum hordaa dhaabee dura dhaabbate nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha kaffan min hasan cirracha hammaaree wa daraba wujuuhahum wa qaala shaahatil wujuuh cirrachuma kana facaasee namni biyyeen sun irra bu'u hundi isaa achuma kutan. Wamaa rameyta id rameyta walaakinna Allaaha rama. Masii galee wamaa rameyta id rameyta wamaa rameyta hogga jiru nafyii godhe id rameytan ammoo darbiinsi ni jira maal jechuu ta'e ma'anaan isaa. Biyyeen hammaarriin takka jeeyshii dila kana fuula isaa wal ga'uu ni dandeessi? Maal jettan? Wal ga'uu hin dandeessu. Ramyiin ta nabii keenyaati. Kammoo biyyuma xiqqoo san nama waliin ga'e hoo? Allah. Walaakinna Allaha ramaa. Guyyaan kun guyyaa kanaa beeka. Shaahatil wujuuh jedhe. Famastaxaa'a ahadun an yamassahu bisuu'in nam tokko Nabi dura dhaabbatu hin dandeenye guyyaa san. Shaahatil wujuuh fokkatte fuulli keessan jedhe. Wamaa rameyta idh rameyta walaakinna Allaaha ramaa. Kamaa na khariixaa tana ni laaltan yoo feetan jogiraafii gaafa san Hawaazinaa fi Makkaa fi Huneyni kunii fi bakka isiin qubattuu fi kana kuni kaartaan kun kaartaa dullacha gaafa san. Kamaa najidu nabiyya sallallahu aleyhi wa sallam akkuma nabii keenya agarru yu'allimu ummatahu ummata isaa ka barsiisu al-isti'aazata akka maganfatan min ayyi khawarin laafina, da'iifummaa, wa jubnin loynummaa. Akka irraa maganfatan Nabiin ummata isaa barsiisa. Li'anna al-aajaal, ajalaa fi wal-arzaaq, rizqiin, wa kullul kowni biyadillaah. Wanni hundi harka Allaaha jirti. Kana aqiidan Islaamaa jabduun bakka tanaa beeku. Kulli shay min Allah. Kullu shay biyadillaah. Maa asaabak lam yakun liyukhxi'ak wa maa akhda'ak lam yakun liyusiibak. Aqiidatul iimaani bil qadaa'i wal qadar takka ta jaynummaa Islaamaa fidde tanaa beeku. Waan Rabbiin nan godhin wanni takka nan godhu. Waan Rabbi naan qoodin nam tokko naa qooduu hin danda'u. Amma si ga'e wa in yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa hu. Aqiidan tun ni gaariidha. Aqiidaan tuni rizqii Rabbi naan qoodin namni tokko naa kennuu hin danda'u jechuutti hogga amante walaba taate bakka hin fakkaanne dhaabbatuu, nama hin fakkaanne fuula bituu, namaa jecha haqa dhoysuu, waan hin taane qoonqoo jecha nama jala kufuu kalkalaw irraa kutte kana kutte kana bira li'annahu maa asaabaka. Asii galee biyadillaah yasrifuhaa ni kenna kayfa yashaa'u. Allaahumma innii a'uudhu bika minal jubni wal bukhl. Haalli fokkataan nama muslima irraa fokkatu doy'ummaa fi luynummaa. Bakhiilummaan namni mu'minaa bakhiila hin ta'u jedhanii. Abadan qalbii namaa iimaanaa fi bakhiilummaan qalbii takka keessa walitti hin dhiyaatu. Takkumaa takkaa tokkumaa tokko dhiiba duuba. Amma anan sii galee laala. Akkana ummata isaa barsiisa. Wayastamirru fi ta'liimi ummatihi itti fufe nabiin keenya ummata isaa barsiisu ashajaa'ata jaynummaa fi kulli mayaadiin. Jaynummaa hogga jedhan namni fiige lola wajji wal qabsiisa duuba. Akkasii mi? Jaynummaan takkii tana qofaa sunummaa bakka beekamtuudha. Jaynummaan san qofaa. Bakka hunda keessa jaynummaan jirti. Amma si galee ummata isaa barsiisa. Bidaayata min meeydaanil kalima hunoo laal. Jaynummaa ummata isaa barsiisa. Bidaayatan min meeydaanil kalima bakka dubbii dubbirraa eegalee wantihaa'an bimeydaanil jihaadi fii sabiilillaah. Haasawa dhugaa jirtu haasawuu dhugaa dubbaturraa kaafnee hanga jihaada fii sabiilillaah gahutti sahaabaa isaa jaynummaa barsiisa. Wa min a'zami haadihil mayaadiin Raareen keessatti jaynummaan mul'atuu qabu, allatii yu'akkidu calayha annabiyyu sallallaahu alayhi wasallam, ta Nabiin jabeessee dubbate, meydaanu muwaajahati zulmi, zulmii dura dhaabbatuudha. Raaree zulmii moromuudha, zulmii dura dhaabbatuudha. Fayaquulu afdalul jihaadi kalimatu cadlin cinda sulxaanin jaa'ir. Afdalul jihaad kalimatu haqqin jecha dhugaadha mootii zaalima biratti. Nama mootii kun mootii ta'uun dirqamaa. Cufuma nama mujrima ta'e fuula isaa dura dhaabbattee haqa jiru itti himuun afdalul jihaad jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jihaadul kalimaa jedhanii. Amma si galee jihaada haqa dhoosuudha, jihaada haqa dubbatuudha, jihaada haqa dubbatuu keessatti nam tokko sodaatuu dhabuudha, dhugaa jirtu lafa kaa'uudha barsiisa. وهو القائل أيضا في فضل الجهاد والإقدام بالنفس horii fiiti fi lubbuu fi kennuu keessatti لغدوة في سبيل الله ganamee takka ta karaa Rabbii keessa ganamfatanii duulantu ow roohatu yoo galgalee takka khayru min addunyaa wamaa fiihaa jedhan gara jalqabarraa ilaa xumuratti jaynummaa barsiisa. Wamaa hadhihi shajaa'a jaynummaa tana wajjiin allatii kaana yatahallaa bihaa rasuula ta nabiin isii faayate jaynummaa nabiin keenya faayate tana kanuma kanaame uffate tana akkanuma wajjiin inna illaa annahaa lam takun shajaa'ata tahawwuri jaynummaa maal jedhaniini duudaa jechuun ta ija guduunfatanii odoo karoorri tokko hin jirre odoo dubbiin mazzalle. Akkanumatti ibiddaa fi gaara hunda keessa dhaabbatanii miti. Amma si galee, tahawwura jechuun kun mukhaaxaratun min ghayri rawiyya, namni tokko halaakatti uf darbuu odoo mazzanne nyaadhamuu jechuudha. Sanii miti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Jayna gowwaa jedhaniin ummanni keenya. Jayna gowwaa jedhaniin. Jayni gowwaan imaama odoon baafne uf halaakatu. Kanuma kanaa miti. Jayna gowwaa takka dhageesse? Hin dhageenye jayna gowwaa. Jayni gowwaan kana. Nabiin jayna gowwaa miti. Jayna gowwaa miti. Jayna karoorsu. Jayna masha Allah takhxiib. Jayna sani malee jayna ija guduunfatee akkanuma fiigu. Ablee fuudhanii numa fiigamoo. Akkasiin. Innamaa kaanat madbuuxa, hidhamtuudha jaynummaan isaanii, bilcaqli, aqliitu hidhe, aqliidhaan marfamtuudha, bilchana jaynummaa bilchalti keessa jirtu. Falnanzur ilaa hisaarihi lihisni Xaa'if. Mee ilaali qissa jogola Xaa'if. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jogola Xaa'if marse, alladhii istamarra aksara min 40 yawman. Jogola qaba Xaa'if biyya turtuun guyyaa 40 jogola marsee ala taa'e. Sahaaban jarri nyaata achi guuratee, bishaan guuratee, waan hunda achi galfatee lulluuqate osoo tattaa'e. Ala kana ammoo jogolli marfamee jira. Guyyaa 40 sahaabaan jogola kana marsee taa'e. Eegi gaa jaynummaan guyyaa garii akkatti dhufte. Alima min khilaalihaa, maal hubate Nabiin guyyaa 40 kana keessatti? Anna axxa'aama washaraaba alladhayni bidaakhili hisni Xaa'if, nyaataa dhugaatiin jogola kana keessatti guuramee jiru, yakfiyaanihi sanatan alal aqal, yoo xiqqaate amat tokko jara san ni nyaachifti jechuu, odoo haajaa takkalleef gad hin baane amat tokko waan isaan nyaata jarri sun tuullatee jira jechuu beeke Nabi sallallahu alaihi wasallam, alal aqal, ow iddata sanawaatin inumaa'u. Wa indahaa waazana, hogga kana Nabiin dubbii waliin mazzan, alqaa'idu shujaa, hoogganaan jayni kun, beyna madaarri lhisaari, rakkoo marsuun tun qabduu fi faayidaa isaa walitti mazzane jedhe. Guyyaan 40 deemee beeka. Amma marsiinsa kana itti fufuu fi marsiinsa kana dhiisuu jidduu jarri akka nyaata akka gaarii tuullate Nabiin beekee jira sallallahu alaihi wasallam. Fawajada, maal arge? Anna baqaa'ahu fi haadhihi al-buq'a, raaree tana keessa turuun, aksara min dhaalika, guyyaa 40 kanaa ol, sayuuqi'u dawla al-islaamiyya fi mashaakila dakhma, dawlaa islaamaa tana rakkoo guddoo wal'aanamuu hin dandeenye keessa akka galchu beeke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Li'anna al-quwwaati al-islaamiyya, wanni amma akka quwwatti, akka waraanatti Nabi wajji jiru kun, leysat mujarrada firqatin min aljeysh, waraanaa miti. Waraanaan bimacna alkalima achi baafamee akka waraanatti amma jiru kanaa miti. Ummatumaatu waraana. Kana hogganaa miti. Kun bar amma ka Nabi wajji jiru ummatuma abbuma warraa ummataa bara. Ummatumaatu duguugamee Madiinarraa dhufee asii marsu jira. Dachiin duuba warra ganda eegu malee dachiinuu qullaa beera. Nabii yoggaa waliin laala. Bal hiya al-mujtama'u al-muslimu bikaamilihi. Wanni Nabii wajji jiru kun islaamuma nama isatti amane hundi wajji jira. Duula kana waraannis isaanuma kana malee kophatti tuutti waraanaa kophaa baatee hin jiru. Kama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akkuma kana ammas Nabiin, lam yatruk fil madiinati illa al-qaliila min ar-rijaal. Wanni Nabiin Madiina dhiise dhiira muraasa, lihiraasati diyaari wan nisaa, gandaa fi ijoollee eegaa je'ee waan muraasa takka achi dhiise. Masi galee? Fahiya idhan mu'arradatu lilmuhaajama min almushrikiina walyahuud. Wannummaan gandinuu mu'arradatun, dayla galanii jiran, duulli isaanii godhamuudhaaf mushrikaa fi yahuudarraa duulli itti godhamuu sodaatan, saaxiil jiran. Namni isaan qaban hundi Xaa'if jira. Maali yeroo kana bilchalti jaynummaan dhiirti maali asitti amma? Akhaza qaraarahu shujaa bifakki alhisaar. Tarkaanfii fudhate Nabi sallallahu alaihi wasallam, marsiin tun ka'uu qabdi. Irraa deebi'uu qabna jedhe. Amma si galee jaynummaan waan itti amanan murteessuun jaynummaa nama gaafata. Kanuma kanaaf bakka yeroo fi as'abil awqaat, yeroo akkaan dubbiin jabaatte keessatti mamii takka malee waa murteessuu danda'uutu jaynummaan tana qoota wanni tana ta ulee qabatanii fiiguu qofaa miti. Qaraara murtii sirraa eegamtu laatuu danda'uun, rakkoon dhufte si jeequu dhabdee waan sirraa eegamu murteessu, jaynummaan tana faarti. Waadii shajaa'atu eeydan. Jaynummaan nabii keenyaa tun kaanat madbuuxatan birrahma, rahmataan hidhamtuudha, rahmataa keessa jira. Jayni jayna nama miidhuumi, jayna nama caccabsuumi, jayna horii namaa saamuumi. Haqarratti jayna malee nama miidhuudhaami. Nuti fitinaan jayni keenya rahmatan qabu. Tana kennaa Rabbiin Nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Jayna ta'uu namni hundi goota ni qaba. Namni hundi ammas nama rahmata namaa godhu ni qaba. Jayna rahmata namaa godhu immoo namni hundi hin qabu. Jayna goota rahmata qalbiin isaa qabdu jechuudha. Kanuma kanaan gootummaa akka leencaa, gootummaan akka qeerransaa, qeerransi faan rahmata hin qabanii beeku. Leenci faan rahmata hin qaban isaan. Jaynummaa immoo maasha Allah. Qubatti laannan sii dhumatti. Ammoo rahmata hin qaban. Jaynummaan jabduun ta rahmanni keessa jiru tan ta nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Falidhaalika lam yastacmilhaa, jaynummaa isaa nabiin ittiin hojjanne illaa fi mawaaxinil jihaad, bakka duulatti malee. Hoggaa gandatti ilaaltu takkaa rahmata akkasii hin agarre duuba. Ammasii galee hikmaa jedhaniin wanni hundi bakka sii qabdi jechuudha. Li'ilaa'i kalimatillaahi khaffaaqa, kalimaan Rabbii akka lulattu samii keessa. ومن ثم لم ينتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه، takkaa hijaa kafalatee hin beeku. Gadoo namarraa bahee hin beeku Nabi sallallahu alaihi wasallam. ولم يضرب بيده، kanuma akka jaynaa kun takka harka isaatiin waa dhawee hin beeku illaa fi sabiilillaahi, yoo duula deeme malee. Galee takkaa jayni akkana jiru kun amma dhagahudha Aishaa waan jedhu. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده، takkaa harka isaaniitiin waan dhoyne، ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله. Jaynummaa silaa jaartii fi ijoollee irra baasanii, oolla irra baasanii, gandaan sodaachisanii wayii xuunchaadha. Kanuma kanaami miskiina. Jaynummaa nabiin bakka isitti itti fayyadate. Kanuma kanaami rahmata qabanii takkaa harka isaaniitiin daa'iman dhoyne, jaartiin dhoyne, khaadiman dhoyne, walaa shay illee bar shay'umaa'uu bar hin dhoyne jedhanii bara. إلا أن يجاهد في سبيل الله. وما نيل منه شيء قط، nabii keenyarraa waa tuqamanii, irdii isaanii ta'uu, qabeenya isaanii ta'uu، فينتقم من صاحبه، takkaa hijaa kafalatee hin beeku إلا أن ينتهك شيء من محارم الله، yoo waan Rabbiin kabaje, yoo Rabbiin haraam godhe irraa waa tuqaman، فينتقم لله، Rabbi jecha sirraa kafala hoggasan. Hijaa lubbuu isaatii jecha takkaa kafalatanii hin beekan. Nama dha'uuni subhaanallah, nuti gaa tana gaa digirumatti qabnaa yoo jenne kanuma kana. Jaartii fa'a namni guyyaa meeqa hin tumin faa jechuu yoo gaafatan malee, guyyaa meeqa tumtee wayii gaafatanii, ati guyyaa meeqa warri kee jaartiin teessirraa najaa baatee yoo gaafatan malee, guyyaa meeqa tumtee waan gaafatanii qabu haa tumiinsi buzu guyyuu ulee miskiina. Nabi Muhammaditti amanaami namni kun sallallahu alaihi wasallam maaliif tumaan nama tumaa oola? An kana dhibe, qoy jaartuma cafaqan tana akkamii wajji jaarti jedhanii ammas garaa fayyaan akkamii wajji jiraata? Namni nama si tume akkamii garaan kan fayyaatii wajji jiraata? Qoy nama tume moo jarri kun hijumaa wajji jiraata jechuu hijaan bismillaahi kolkoloo eega tumuun hin oolin yoo dhiiftee ofirraa nama uleen waa naman qajeelchitu yaa baabaa fa'i. Nama deemee deemee bakka ulee gahe. Kami namni nama Nabi sallallahu alaihi wasallam ayadribu ahadukum imra'atahu jalda al-abdi jaartii akka gabricha garafanii garaftanii booda deebitanii immoo ittuma hajamtanii deemu. Mee bakka booda dhufuu ta'es akkamii akkasitti tumta nama booda as dhufuu ta'e. Adaba gootee yoo duraan teesse maal jetta baabaa kee? Yoo adaba gootee duraan deemte irra sii wayyuu sii jee booda'uu dhuftee kufuu teessa. Adaba kee godhii deemi amma sii galee naman tumina akhi bismillah kolkolooti. هكذا كانت شجاعة النبي صلى الله عليه وسلم جينما النبي شجاعة جينما قائمة على يقين dhugarra dhaabbatte wa thabaatin ragga'iinsa wa akhlaaqin naamusa qabdu wa mabaadi'a kaayoo qabdu dur jaynummaa zimbilootiin jaynummaa akhlaaqni bareedan keessa jiru jaynummaa sabaanni keessa jiru jaynummaa kaayoo qabdu lidhaalika kaanat mudriba al-amthaali lil-ajyaali ala marri al-usuur tanaaf fakkii taate jiilii jechuun jaarraalee zamana hunda ka dabree fi ka dhufu hunda keessatti fakkeenya taate famaa arwa'ahaa maaluma akkana dinqisiise min shajaa'a jaynummaa ajaa'ibaa jedhu subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk تسوء وظلمت نفسي فاغفر لي dubbadhu. Maal godhu? Waa dubbata.